ibsaa koo ishee bara dheeraa har'a faanosii koon faarsa. Anis akka abbaa kooti. Anis akka abbaa kooti. Jirbii maree dachaaseen golgaa keenya ni haxa. Ibsaa abbaan koo dhaabee faanosii bara dheeraan baattuu ibsaa irra kaa'a. Jirbii harkisaa fu'ee ibsaan naaf dabarse baaseen gatu adaraa. Adaraa. Dukkanni natti hammaattus faanosii koon qabadha. Faanosii koon qabadha. Hin barbaadu ifa bara. Hin barbaadu ifa bara. Hin barbaadu ifa bara. Hin barbaadu ifa bara. Hiyonnaan kanaas kaa'e ammuma bobeessitanii amma kan cuftanii fi gibira gidiraatti dhiiga kiyya danfisuuf qeekoo kan dhuftanii fi hiyonnaan kanaas kaa'e hiyonnaan ibsaa koo kaa'e akka abjuu bara beelaa ifti keessan gaa gubbaa. Saanduqa koo kan dhortanii, saanduqa koo kan dhortanii saamtanii barruu dhubbaa. Isayyuu akka waan tolchitanii gaarummaa kan himattan deeftanii halkaniif guyyaa deemaa isin hin barbaadu ibsaa abbaan koo dhaabe korraazii koo naaf wayyaa. Ibsaa abbaan koo dhaabe faanosii koo naaf wayyaa. Ilame faanosii koo yaa ishee bara rakkinaa, yaa ishee bara rakkinaa, yaa ishee bara beelaa. Ilame faanosii koo yaa ishee bara waanjoo, yaa ishee bara yaaddoo, yaa ishee bara eelaa. Ilame faanosii koo gaafa yandoon dukkanaa mataarraa na boorri tunarraa dhaameef si bara. Yaa ishee jira naan jettuu, yaa ishee siif jira jettuu natti agarsiiftuu karaa. Ilame faanosii koo waan taaraan dhufe jedhee gaafan si suuqu maree kan garaan kee nan tuffanne, kan garaan kee nan jibbine da'ootti narraa gore. Gaafuma dukkanaa'u, gaafuma golollisu kanan waamu maqaa kee. Dukkana kootti ifaa kan naaf bantu garaa kee. Ilame faanosii koo yaa ishee hundaan jibbamtu, yaa ishee dhaabbati dhibbaa. Faanosii abbaa kooti yaa ibsa abbaan koo dhaabe meeqam godheen si jibbaa, sin jibbu. Ilame faanosii koo akkan qotee si awwaaluuf beenyaan naaf kaffalamee yoo naaf kenname dhibbuu. Yaa ibsaa abbaa kootii yaa ishee abbaan koo dhaabe han danda'ee sin jibbu. Han danda'ee sin jibbu. Ka faanosii koo ati mee anaaf onnee kooti. Madaa garaa koo keessaan sirratti tarreeffadha. Imimmaan ija kootii isa jaarraa walakkaan si toobsee dhaggeeffadha. Ilame faanosii koo atanaaf miilla kooti. Gufuu kiyyatti iftee faana koo qajeelchita. Dhaabbata koo dhaabbattee ejjennaa koo hojjettee yaada koo gudeelchita. Ilame faanosii koo atanaaf harka kooti, harka koo isa mirgaa guubii dukkanaa keessaa da'oo naaf qaqqabatta. Dhiiga kiyyaan qeeffamtee lafee koon utubamtee booka sobaa lagatta. Ilame faanosii koo anoo faana lama jechuufuu ija keen ilaalladha. Abbaan fedhe si haa jibbu, abbaan barbaade si haa ganu. An danda'ee sin jibbu, an danda'ee sin ganu. Dhugaa samiif dachiiti. Yaa faanosii abbaa koo duruumsuman jaalladha, arrasuman jaalladha. Baay'eedhaan jibbamte miti. Nutti aarte siin jedhani aarri si keessaa ba'umee hammam isaan gubee.
naaf deebis faanosii koo. Waggaa 50 asii gugubachaa dhufuun kee mee maal yoo isaan dhukkube? Ilaamee faanosii koo. Bara sitti dheeratee yerooti sitti darbe jedhanii si kaadanii. Qoodati ifa taateef dhoksanii si awwaaluuf shira sitti yaadanii. Lakkii isaan haa jedhani waan garaan isaanii yaade. Osoo lubbuudhaan jiruu garuu qotanii sin awwaalan dhufuus abbaan barbaade. Eeyyee hamman galma ga'utti daandii koorra imaltaa natti agarsiifta karaa. Ilaamee faanosii koo. Boros gara fuulduraa dhiiga kiyyaan si qeesseen foon kootiin si utubeen faajjii kee jabeeffadha. Nattaar ta'ee sin ganu, nattaar ta'ee sin jibbu jaameen si bobeeffadha. Atooma.